Qaama piroojeektii hojii namooma irratti xiyyeeffate kan ta'e giddugalli leenjii fi haaromsa dubartoota Lenegwaa dubartoota 400 rakkoo hawaasummaa fi dinagdeetiin jireenya daandii fi qormaata jireenya hedduuf saaxilaman marsaa lammaffaaf simate keessa 380 haaromsa xiinsammuurraa eegaluun jireenya kaleessaa qormaataan marfame irraanfatanii jireenya haaraa akka eegalan ogummaa garaagaraatiin leenjisaa ture. Bakka kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee argamanitti eebbisiiseera. Dubartoonni 380 giddugala leenjii fi haaromsa dubartoota Lenegwaatti leenjii isaanii xumuranii fi qormaata madaallii fudhataniin 93 darbuun eebbifaman kunneen yaada isaanii qoodaniin carraa leenjii giddugalichatti argatan kanaan cabiinsi kaleessaa waldhaanamuu dubbatu. ጎዳና ውስጥ በጣም ከባድ ህይወት ነበር ያሳለፍኩት ባሽሽ በጣም ተይዤ ነበር ዳንዲ ጉባራቲ dhukkubsadhee jireenya ulfaataan dabarsaa ture araada hammaataan qabameen ture har'ayoon yaadu jireenya sana keessaa nan ba'a jedhee yaadee hin beeku kanaaf lubbuudhaan har'a ga'u kootii fi yeroon an giddugala kana keessatti dabarse rabbitu naaf qopheessa jedhee yaada kun anaaf kennaa addaati. baay'ee nama gaddisiisa jireenya keessa ture asitti yeroo isaanii ofitti nu fudhatanii akka maatiitti gara isaaniitti nu fudhatanii nukunuun isaanii mirmaraa wantoota adda addaa nu godhanii seennee gallee as yeroo sanatti gorsa isaanii argadhee amma carraa kanaan gara ga'een jira. ከጤና አኳያ ጀምሮ ዛሬ ተመርቄ እንደዚህ ከናንተ ፊት ለፊት ተቀምጬ የምታወራ ልጅ አልነበርኩም። rakkoo fayyaa qabuun dabalatee jireenyaan kaleessa keessa ture an mucaa har'a eebbifamtee isin dura dhaabbattu jedhamee kan yaadamu hin turre leenjiin gahumsa jireenyaa jedhamee guyyoota 45f nuuf kenname anaaf dawaa jireenyaa ture. haadha keenya Adaanech Abeebeen baay'ee isin galateeffadha carraan kun otoo hin jiru ta'ee bakka hin taanetti kufnee hafna karaatti bannee hafna carraa kana gatii nu gootaniif baay'ee isin galateeffadha. እናታችን ኑሪልን እኔ ኑሪልኝ ነው የምለው ለኔ እናት የለኝም አይደለም ግን namoota carraa kana akka arganu nu taasisan keessaa haati keenya Aadde Adaanech nuuf jiraadhu jechuun ala waan hin jedhuun qabu rabbi haadha lammaffaa waan naaf kenneef galata galchuun barbaada. Sagantaa eebba leenjitoota Lenegwaa marsaa lammaffaa irratti kan argaman kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen sababa rakkoo hawaasummaa fi dinagdeedhaan miidhaa fi cabiinsi dubartoota irra ga'u akka dhaabatuuf waltumsuu qabnaa jedhan. ሴት በመሆን ብቻ የሚደርስ ችግር እንዲቀንስ እንዲቃለል ለማድረግ miidhaa koorniyaatiin dubartii ta'uu qofaan dubartoota irra gahaa jiru akka hir'atu taasisuuf tarkaanfii jalqabaa tarkaanfachuuf iddoolee adda addaatti qaamoleen carraa isaa qabnu rakkoo kana jijjiiruu fi tumsa taasisuuf itti gaafatamummaa keenya bahachuu qabna akka waliigalaatti ammoo nuti dubartoonni wal tumsuu fi wal gargaaruu qabna. Boqonnaa jireenyaa itti aanu keessatti qormaataa fi bu'aa bahii ilaalcha dogongoraa hawaasa keessaa madduuf osoo harka hin kennin jabaatanii hojjechuun dhimma murteessaa akka ta'e kantiibaa Adaanech eebbifamtootaaf dhaamaniiru. ወደ ስራ ህይወት ስትገቡ ያው ያለንበትን ማህበረሰብና ሁኔታዎችን እናውቃለን አንዳንድ እንቅፋቶች ሊያጋጥማችሁ ይችላሉ. eebbifamtoonni har'aa yommuu gara addunyaa hojiitti makamtan sababa ilaalcha hawaasa keenyaatiin qormaatilee fi gufuuwwan tokko tokko isin muudachuu mala nuti kufaatii keessan arguu waan hin barbaanneef miira kunis ni darba jedhuun of cimsuun qormaata tokkoofillee osoo harka hin kennin fuula duratti maluu qabdu nutaammoo deebitanii akka hin kufneef yeroo yeroon isin daawwanna garuu kana booda caalmaatti jabaattanii dhaabbachuun dirqama kan keessan ta'uu qaba fuula duratti jireenyi keessan kan milkaa'e fi bu'aa qabeessa akka ta'uuf hunda caalaa ammoo barsiisota keessan dabalatee qaamolee isin faana dadhaban akka boonsitan isinirraa abdii qabna waan ta'eef yeroo hojii gaarii akka isiniif ta'uun hawwa. Giddugalli leenjii fi haaromsa dubartoota Lenegwaa yeroo itti aanuttis dubartoota jireenya ulfaataa fi fokkisaa dabarsaa jiran kaleessa isaanii booddeetti dhiisanii hegeree isaanii qajeelchuuf of qopheessan calaluun marsaa sadaffaaf leenjisuu fi qophii ta'uu daayiriktarri olaanaa giddugalichaa Dr. Hirphaasaa Caalaan ibsaniiru.